ሱዲ ውስጥ ለሚቸገሩ ወገኖቻችን እህትና ወንድሞቻችን ድምፅ እንሁንላቸው። ፌስቡክ ላይ ቢያንስ ቲክታክ ላይ ምንም አያደርግም። ፌስቡክ ላይ ደግሞ እዛ ፌስቡክ ላይ ትላልቅ ሚዲያዎች አሉ። እዛ ላይ ካረግን ጥሩ ድምፅ ልናገኝ እንችላለን። ምክንያቱም እዚህ ላይ ማንም የሚሰማን የለም። ዝም ብለን መጮህ ነው። የአንድ ቀንና የሁለት ቀን ወሬ ማድረግ የለብንም። ህዝቡ እዛ ውስጥ እየሞተ ነው። ሬሳ አለ፣ እዛ ውስጥ ያልወጣ ሬሳ አለ፣ ህፃን አለ፣ ስንት ነገር አለ፣ ነፍስ ጡር አለ። ስለዛ ግዴታ ፌስቡክ ላይ ሄደን ድምፅ መሆን አለብን። የዛሬ አመት እንደዛ ፌስቡክ ላይ ትልቅ ዘመቻ ፌስታል ለብሰን ዘመቻ ስናደርግ እነዚህ ልጆች ወደ ሀገራቸው ገብተው ነበረ። አሁን ደግሞ ችግሩ ማለት meeqaatu jira jechuun inshallah dibbinni dibbinee shinaa kun illee ni banadha. Kaleessas gisee 14 banuun ture, har'as gisee 20 ni bana. Follow uumaa rakkoo miti. Akka miileena follow akka nama miileena qabutti ni fi yaadaan. Saniifuu nurraa dhiisa amma follow. Amma asli naa yaama. Wayyoo wayyoo. Hawwina fixe. Innaa lillaahi. Saddeetti saddeetti tiyya, akkam jirta? Ay soddaa. Yoom dhufte qoy? Yoom dhufte qoy? Si eegaa jirraa bar. Soddaan kabaja. Alaa si galchina. Okay, asli nagiya habibti, nagiya, wallahi alhamdulillah jira. Ara asli akkamitti harkadhaa? Wayne, kaleen kunis na dhukkubu jira akka malee taa'e. Asli, asli, asli jechuu jira. Inni nama tokko galchee maaliif na galchuu hin dandeenye? Amma kaa wallaluu deemna beeytanii. Hin dandeenye erguudhaaf bilbilii fi qoy saadaam kana galcheetiin achirraa isa harkadha. Saadaam! Maksha. Akkam jirta? Akkam jirta, Maksha? Jirta? Nagaa akkami? Aboo, nagee kiyya. Mee aslii tokko harkisi mee, yoo dandeessi, yoo si biraan jiraate. Mee hiyyee, akkana qabeetiin harkisa. Akkam, nagaa qabdaati? Nagaan qabaate, akkam jirta? Wallahi nagaa. Culullee koo. Waalaikum salaam, waalaikum salaam. Wallahi nagaa, akkamati? Culullee, culullitti. Culullee dabara, culullee haf haf. Kootu kunoo viidiyoo nama hunda. Dhagai, wallahi Maksha, suura irra taa'u jira na fakkaate beekta akkasi. Suuruma maqaa kana sii baase dhugaa, culullee dabar, culullee. Asliin na biratti hin mul'atu yoo join indee asliin na biratti illee hin mul'atu, maa inni isa? Asliin amma na harku jira, itti himame. Asliin kunis gizee gizee takka bakka gisuma takka waa dhagaa malee gizee saddeet waan dhaga'u bara. Mee deemaati gizee takka itti hima ammas. Nan argine. Saadam irra ergeedhaan hime. Waalaikum Asliin salaam. banaan tura. Cufaadha. Nurratti hin erguun. Na sodaate bar. Ma inni injifatte? Na sodaate, ifi kootu naan jee. Maal na sodaate? sodaate? Gastiin cufamu cufamu baate itti sokkee gastiidhaaf hin Namni kaarruu waa sodaata na amani. Akki gaaruu waan sodaatu. Namni gurraacha waa sodaata jedhanii, dhuguma. Amma natti oowwu jira, ka aaruuf deema. Dhiisi, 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 suutuma haa hafarsi, dhiisi, dhiisi, qilleensuma ho'a. Qilleensuma ho'a maaki maa oolu wal sabna. Ani qilleensa Ijipti hin beeku. Qilleensa Ijipti hin beeku, qilleensuma ho'a. Akkamas itti ergamee mi'a aslii bira deemaati Oromoo. Saadam irratti koottuuti achi keessaanii jedhiin immoo nama waliin jira inni. Maakii, haadha faaxee follow walitti hin qabnu tiktaakii kana, yaa jamaa. Haadha faaxee waliin jiranii? Haadha faaxee waliin jiranii, maaki? Akkasitti jiran. Maal gooti haati faaxee aslii biraan deemtu amma galgal irraftu? Haati faaxee maal gooti? Mi'a masaa kana koo itti ergame. Faaxuus teenya nu waan tuqiin aboo. Ka isiis natti hin mul'atu miti. Ay, haadha faaxee. Aslii fi faaxeen waliin. Aboo, faaxee jeena, haadha faaxee jaa. Faaxee waliin jiranii. Haadha Faaxeen faaxee nyaattu. jaan akkasitti tola. Faaxee jettanii ni haadha faaxee ta'e ta mudhii sonsaa. Godhani akka paastatti. Ta mudhii sonsaa. Ee wallaahi. Mee itti qaranne. Emmi to welcome. Maal jette? Mudhii maali jette? Ta mudhii sonsaa. Sonsaa. Sonsaa jechuun number 8. Wow. Dhugaa harkattee jirta dhugaa dubbachuudhaaf. Ajaa'iba obboleessa kiyya dhugaa ee ta mudhii sonsaatti. An bikka hunda ee jeen jiraata malee sabaadhaan danda'an. Itti garagare. Wayi danda'a obboleessa kiyyaan haayi. Du'aayi zamana kana qabbaan qabbaan akka kiyyallee fuulan dhooyfannee ati gaf fuudhanii guyyaarraa sirra deeman. Culullee akka keetti jira bar haaf nama godhanii gise namni haasee. Bal'aan hin bu'inii. Bal'aan hin Ammoo haaf taanee jirra bar. Qaata. Keessattuu namni si barbaada, keessattuu si adaaf si silaan waa takka yoo ati haxxifattellee maakiin haxxifattee haxxishoo miti kun qufaa jedhanii gad si dhiisan. Kun haxxishoo miti qufaadha. Kanaaf eeggadhu wallaahi. Keessattuu ati eeggadhu, ani maal maal narraa buusaniif. Maqaa culullee godhadhu obboleessoo, ati cululleedha. An dhiisee fi bar warra ammoo waraabaa irraa dhiise, ani sargii kiyya bicha Ani himan. bakka inni jiru giseen share sii godhu daftee dhufta bara, fiif jetteetuma dhufta. Ol darbee naan jettaa bara, dhuftee ol darbee naan share sii godhu ol darbee. Irrattu baati gismoo hundaa'u teessee hidha. No, ani jechuun ni arga kaake warri friendii taaneen nama muraasaami, nama sanniin keessaa yoo guddate namni 10 15 share na godhaa, waan akka liveii kana. Ol darbee dhufa kaani waan dubartiin ergite dhiirri wanna du'an sodaatu mire ol darbee dhufa. Gurbaan Keeniyaa suni si ijaanis irra murteessa moo akkam isa? Kamiin? Kan dubartiin sirbuu turteef gaasaadaa mijaanii. Gurraacha surree jilbaan gahee dhaabatu samu. Kaarabaattaan isaa godoo kutee kan seene. La ilaaha illallah, maal taate isaa? Murteessanii miti, maal jechuun, ani barnaa ajaa'iba. Kiyyaan hambaa manaa baqatee haga ammaa kunoo manatti hin galle, quba qabaadhu isin jechuu barbaada, dhugaa rabbii maal sha. Kororimaa kororimaa bareedaa tokko barsanu. Ijoollee shan qaba jedhanii yaad. La ilaaha illallah. Subhanallah, mee wallahi jee. Kakachuuf illee akkasuma naan jedhe, moo shanii moo jaha ta'e hin beeku, wallahi allahu alam garuu. Bar takka suuraa keetirra godhattee sii sirbuu turte bar. Arrabni irraa haa citu hin jedhu. Dalee leenci dalee jettee akkasii wanni sii. Leenci dhalee, yoo leenci dhalee jettee sirbiteef nama sini leencuma namichi dhugumatti iyyuu, garuu kiyyaan jazbaa garuu ruuza quufee namni akkamitti argii namaa dhaqee fotoo na kaasaa jedhee girgiddaa jala dhaabatee ka'a. Shee mukkonu. Saalfannee saalfannee jala jala saalfannee. Asli arkeen jira, nama waliin jira, asli amma arkee. Amma arkee nama waliin jira garuu. Anis arkee bar, garuu nama hojii wanna godhuu isa harkisuu hin dandeenye. Ati ilaala, akka waan isin jedhu osoo duute gadi hin bahin ishii. Ni maraadhe ilaa zamanul aakhir. Gadi hin bahin culullee qiyaamaa culullee si godhanii hafe. Baga rabbi si hambise culullee kaameraa Oromoorraa. Ati hin bahin akkanuma makiinaa oofi malee. Karaa fi guyyaa hunda karaa uffamuu qabee deema. Ni maraadhe as baya. Namni meeqa culullee isa goona jaaniiti muratanii kaanii jiraniiti. Ati ofii ijaa hin bahin. Alaa footoo qaqqabdullee bika qabdu hundarra haa ilaal. Haqamte haqamte, footoon haqamte. Rakkoodha laal, si hime ana qofaa isa beekaa bar miti. Yaa yaa yaa, keessaan kun gaafa takka takka salaam alaikum jennaa miree, maatiidha. Eega an faamiliidha, ana qofaa suuraa isaa qaba. Suuraa isaa fi kadheeffata boorsa tokko miti baay'isawwee. Boorsiin isaa meetira 2 dheerata. Kun si amananii ittiin anna amanuu didanii dhiisanii. Dhugaa dhugaa harkeetiin jiraan. Oromoon yeroo tokko tokko beeyta hirribaan kaatu daftee namantu, gaafa tokko amananii qaamaan gaaf tokko ana tapha beellamaa qabadheetiin nin dhufa inshaallah. Yoo suuraa sana harkanii mas laa ilaaha illallah itti Oromoon bikan. Tabiraatis. Ansaa Nagaa wallaahi. Maaliif nagaa na Osoo ati nagaa nan gaafatin aara guddaa sirraa qaba asli ani. Baay'ee tokko nama jaaladhu keessa sitti aareetiin jira, kama dhugaa siin jedha. Maaliifi Sii barreessee si dhukkube jecha dhagee sii barreessee naalleen deebifne, achumaan calliste. Sii galee waan si godhe qofa hin beeku. Sanumaaf mana keellee dhufuu dhiise. Maali rakkinni kee? Maaltu maal si balleesse, obboleessoo? I don't know, wallahi an barreeffama keellee agarree waan ati na goote illee hin jiru. An baay'ee si jaaladha, baay'ee si kabaja. Ati yoo feete na jibbuu mirga qabda, wallahi homaa nan goone. Maa si jibbaree? Si jaaladhee jennaan iyyuu si barreesse, si gaafadhee, maal ta'e qaallichi kun jedhee, wallahi achumaan maal ta'e jedhee keessuma qabadhee dhiise. Gaara immoo keessa qabachuun kun haga qaamaan akkana wal arginuu fi amma egaati wamaa hin jiraatin. Obboleessa kiyya, maal taatee jedhee si gaafadhee ture. Sii galee gaafa si dhukkube san hin deebisne, achumaan hafte. Waan bara meeqati gaafni dhukkube naan dawwal ture qilleeta sobdu. Maaliin si dawwala? Baabujii irra si soqee, baabujii irra si soqee si dhabe. Mana keellee dhufee bar salaamatti si gaafannaan hin deebistu. Sila qaallicha kana diggata viidiyoo isaa waan hin taane. Ganama kanaaf na jalaa qabu, na jalaa dubbatu riche. Wallahi isin argine yoon yoom? Ganama comment isin barreessaa turre. Wallahi isin argine, wallahi hin argine. Karaa deemaa ture na fakkaate har'a. Saa meeqatti? Bakka gaggabaabsaa, subhaanallah. Awun lamaan ni nyaama. Okay, bakka. Ani hin agarre, barreeffama keellee hin agarre. Ani baay'ee si jaaladha, baay'ee si kabaja. Si I don't know, waan ati jettu kana quban qabu. Negative fudhatee waan hunda positive matti yaadi. Shigir kaanee dammoo diaspora no yuuroo 50 itti guuti dawwal. Hin fudhannee bara malee, si gaafadhe malee, maal taatee ka jedhu malee. Bakka makii jedhanii ani makirraa si shakke. Ishi, bakka isinirraa bahe, isin taphadha. Suuraan kee ol baanan makii wajjin kokkolfu eegallaan gurbaan osuma gabbaran kafali. Intala nama kaataa jira jedhee si shakke. Aslan suuraan sun kan isaa miti. Suuraan Suuraan isaanii kiyya osoo ta'e barbareeda. Maa wal jala dabarfannan jenne ree? Ashitti illee kaayiroo heerumte, nam tokkollee kamaa kiti jedhani, anillee ixaa kiyya mokkoradha of duratti. Maal wal jala jedhani eega himan san mokkoran anumartu. Umaara qofa bakka. Kaayiroo dhufuun kiyya noolu. Leenca qabee qaamaan fidaani akka nama hoteelee fi walaamaaliin illee fuudhu, leencaan fuudha maangii maagii. Amma kan suuraan isaaf kee post godhuun. Okay. Asli. Isin bu'u. Bye. Isin Boruu gabbaastee naaf hirta, anaaf seenaa tokkoffaa, adabbii tokkoffaan. Adabbii lammaffaan immoo mataan dhaabbatta. Adabbii sadaffaan immoo adabbii sadaffaan bishaan fiddee ifirratti naqxa jechuudha, asliyyee hin jijjiiru, irra busaanis hin jiru. Eessaa dhufran? Muka nyaata bishaan. Najaatiin Afrikaa danna siisiin naan jechuu jirti. Bishaan eessaa dhufran naqa? Birrii takka nyaatan ishaan. Yaa? Mataa kee gubbarratti guutuu jechuun guutuu. Guutuu dhagaa, maali kun bishaan mancaroo? Hai. Confidence hin qabdu, ati qabdooftuudha miti. Confidence qabaadhullee xiinxala fofokkotaan irraan xiinxalin. Xiinxala bareedaa, xiinxala giddu galeessa si xiinxala homaa nuti. Yaa? Xiinxali. Ati hamma waa takka dhiirtutti jaarsi sirratti hin fuudha. Ka jaarsi sirratti hin fuudhe ati. Waa lama haga dhiirtutti jaarsi sirratti hin fuudha. Jaarsi ka sirratti hin fuune yoo waan lama dhiifte. Maali fakkeenyaaf? Inni tokko hin jarjarta. Dhiirri jaartii tasgabbooftuu barbaada. Ani kan hin jiru, ati dhaggeeffadhu, kan hin jarjaru haala qabsootii fi haala waliigaliinsaati malee kan jaarsaa maaliif beekti ati jarjaruu kiyya? Maaliif beekti? Amalli namni saahibaaf kennuu fi jaarsaaf kennu tokko miti, amalli haadhaaf kennuu fi ijoollee alatti kennu tokko miti. Maaliif beekti ati? Asliistee Tokko waan kan. Lammaffaa. Laa hin xiinxalin narraa hin hafu narraa hafu jaarsa kiyya naanisi. Narratti hin xiinxalin asli please hin natti hin xiinxalin hin xiinxalin ati anatti xiinxee. Hin jarjarta. Guys, Maal jarjaraan oowwaadha bareedaadha. Guys, lamaani lamaani amma yoo mooneen adabna guys. Amma yoo mooneen adabna bannaa laatu. Itti guuti halkan. Isin dabilii guutaa ka akka itti guutu yoo barbaadda. Kunoo hidhatanii na garafuu eegalanii ibiddoo kiyya thank you. Ibiddoo gargaaraa durriyyeen achi hidhatu eegalte yaa rabbii kiyya. Intala daraan kanumaa hojii taphatu dide. Takkatu isin dhufti hidhatee achi as nama garafa wadalloo. Guys, 500 nu dursaa itti bannaa taachuu dabiliin hin dhumne nu bira. Ibiddoodhaa gargaaraa guys ka adabbiiti ta'a. Dabiliin hin dhumne shabaab. Shabaab. Yaa shabaab. Yaa shabaab. Ibiddoo koo. Thank you very much. I love you. Mana kana Ibiddoo. 15,000 galchaa. Joote. 15,000 amma galchaa dafaati. Oromiyaa fashion. 15,000 galchaa namni 200,000 dhiisan sun makkii follow godhadha. Kana booda live TikTokii kanaan na follow argattan. godhadha. Live yoo badeessina raasirraa na argattan. Gurraachaan faantuu guddaa search godhaa turte comment jetti makiin liveiin jirtu jedhaa turan guddaa search godhan. Ee kana kanaan hin jire. Hin beekan namni hedduun kana hin beeku bara. Asli hirriba nu dhoorgitanii warri jaartii qabdan jaartii teessan amma dhaajiciisan alaala warri jaartii qabdan maal ishee lamaffaa nutti himii yoomuu yadha isinitti himaa qo'aati yaafuu nafsa innatti dhufte qeerrooki. Eliyaas akkaawuntiin kan hin gubate. Keekii qopheessi filmina kiyya kana 400,000 kabajnaa irra deebiidha. Wanni kabajanni badaadhii sirraa hafu asliyyee. Haa badu deem. Wachii ati baaftee wanni badada rakkoon qabu. Guys timingii na eegaa wal qabne. Simarraa birriin haa baatu malee akkaawuntii kiyya yaadiin haa dhoku. Fidi kottu. Guys nu waddi. Makii nagaa jedha tokko na jedha. Istarii barreessiif sin argitu commentii kee. Akkaatinatti himtu fireen itti himireeti. Ayyaansa. Ayyaana moo ayyaansa. Achi tarii barreessiif bakka qubee maasan gattuqi tarkaanfadhu. Makiin nagaa qabdi kun argaa jirtu geemii taphataa ittiin adabuu butaaraa jirti. Waalaikum salaam warahmatullahi wabarakatuh. Si Guys. waa jira ee. Taphii godhame. Suuraa profile keetii jijjiiradhu maal jijjiiradhu? Laa hin jijjiiradhu. Assalaamu alaikum yaa doktar. Aliyyee thank you so much galatoom. Adabbii tokkoffaa. Wallah boosisaa Adabbii tokkoffaan waan birrii hin jaalattu. Mashallah. Moo amma jaalachuu eegalte? Ayyee. Ishi bro, nagaa keessa tura. Nagaan ture Habiib Albi. Har'a baatii meeqa booda TikTokii gameii taphachuu deema. TikTokiin kunis haarawaa follow godhadhaadha yoo jaalattan. Garuu nan dandeessaa? Hin danda'u. Akkana bar ani bar ati ana qofa bar bakka ana qofa bar keessattu akkana hin dandeenye nan siin ta'a. Egaa akka seriously. By the way, wanni beekuu qabdu akkaawuntii kana jala birri hin jiru barra namni firoonni kee hundi isaanii akkaawuntii kaa wajjin du'ani. Yaa akkaawuntii kanarratti nama hin qabu fira hin qabu. Just garuu si moo'atee abdii qaba. Maal abdattee girri uumtare? Guys tap godha uummata. Akka hin danne garuu si moo'atee yaada akkanumatti ni beektan confidence kiyya duraanuu. Ah, confidence qabdaa? Taabiidhaan amma uummanni nu waan na yaadeef akka tap tap naaf godhu jira. Tap tap godha. Eessa turtee daati? Eessa turte? Asli naa bilbili na gaafadhu waa maali? Eessa maal goota bakka sana maal dhayita? Innaa lillaahi wa innaa ilayhi raaji'uun. Eh? Subhaanallah. Maal taate asli? Oli gadi deemte jedhe. Seenaatu dhugaa dubbachuudhaaf aannan nage waan hunda maal taateeti garuu seenaa sitti hime, wallaahi seenaa sitti hime nin beekan. Ittiin hin jenneen waa beekan binneefi seenaa wallaahi wabillaahi dhiisu yoo inaan hin qunxuutin ilaalti qoy seenaan hin dhufaafi. Subhaanallah. Sitti hime. Adabbii tokkoffaa. Astaghfirullah laazim. Adabbii tokkoffaa. Haya, woy seenaa. Hayyee maal inni? Hamzaa fi Ashittiinuu anumaan jaalala eeganii heerumanii anillee torbaan kana keessa heerumuu qabaa. Waadaan waadadha doktorii koo jette. Guys, namni Ashit namni makkii fuudhuu barbaadan leenca ol darbaa dafaa namootisa. Diyaasbooraan isii jaalatta. Maal jechuudha? Hoyyoo, ani leencaan hin heeruma moo? Inshallah leenca miti qurxummiyyuun akka inni si gurgurachuu barbaadan xabbasheef. Manatti hafuu barbaada namni hundi si biraa wal fuudhe. Haa wal fuudhan kaa. Hai. Ani Bakka heerumuu qabda. Umriin kiyya kun dila. Haala dilas Bomboliino naa kenna. Hai, dilas maran jenne. Bombolino. Bombolino. Maafi bombolino? Iftaroonni kiyya barnuma jirtanii lubbuudhaan. Mee jiraattanii haawaa darbaa jedhan gaa. Aboota goota bombolino minaamin laa ilaaha illallah adri. Ilillii kuura namni bira. Waan kuranii? Waan kuranii? Thank you. Speed challenge mana. Ilillii afur ilillii afur ilillii afur ilillii afur ilillii afur sadi takka takka takka. Ilillii takka. Ilillii takka dhabileen saree wadda. Awwale. Thank you. Oromiyaa. Abdurrahman. Ilillii takka dhabileen saree wadda. Yaa taasisa. Soda. Wayne. Fu'aad. Kai adabbii fuudhu bannaati. Maali adabbiin? Tap tapuma godhaa mee warri as jala jirtan copy link godhaa. Mee taappii godha jabadha. Tap tapiin kennaan 3 miliyoona seenuu qabu. 500,000 qofaan dhufe taappii godha hundi keessa. Hundi keessa yeroo sadi silkii tuttuudha. 400,000 ta'an immoo adabbiin kiyya maali? 3 miliyoona seenna taappii godha hundi keessa. 3 miliyoona. 3 miliyoona seenna taappii godha copy link. Adabbiin anaas immoo jira maal maaliif natti himta adabbii silaa? 3 miliyoona guunnaa taappii godha. Hundi keessa. Sitti ho'aara. Ar ee asii. Hin geettee bar maan heerumna illee gabbara nyaata. Lakki oowwa duniyaatu jira malee oowwa mataa kiyyaatii miti bara. No, dubartii yoo geette akkanuma hin oo'u. Eh? Habiibti. Amma si mukayyaa miti inshallah osoo bara doobeetii si gubbatti hidhaniin dhageettu barsitti ho'eera bakka. Araa asii rabbi sodaadhu. Hai maal taatee rabbi jeeti. Waan Allahu ta'ala. Mee tap tap godhaa isin. Dhugaa ho'a duniyaatu jira jetti ijoollee ta gubatte. Ho'a duniyaatu jira re. Ijoolleen akkas jedhani dhuguma. Ani waan makiin heeruma geettete. Si moo'edhee egaa. Waan jabaan nama waa ta'e lakki haadha tap tapi. Miskiinnan tap tapi. Kana hama mo'ata. Miskiinnan tap tapi walitti qabdi. Hin adabamtu? Onnee lama namni haa kennu akkamitti qabame amma. Hin adabamtu? አዝኛለሁ እንደ አንድ ዶክተር ወላሂ። Iskuyyee jirta. Taappii godha hundi keessa. Seenaa dalagaa 3 miliyoona seenuu qabdan seenaa dalagaa taappii godha hundi keessa namni. Baay'ee ijoolleen kiyya hin dadhaban wallahi sa'aatii meeqa tap godhaa jira.